Naatoo qabeettii namaa deemtuu kaarruun balbalaa ciisus boqonnaan qabu yaaduma keen daldalaa. Yeroon yaadee si dhabu maddii kootu hir'ata shokiif shokokii malee laphee kootu bir'ata. Beektuu safuu hawaasaa bashaasha ko yaashoolee sin argaa laata jedheen karaa gabaarra oolee. Irreen jaalala keetii narratti of aangessee kan biraa akkan laalleef agartuu ko daangessee mi'aan gorora keetiis erga qalbii ko mo'ee dallaa ba'ee dhufuudhaaf akka bofaattan lo'ee. Xiinxaleen si filadhe akkuma faaya mormaa gurri koos nan dhaga'u shiraaf odeessa ormaa addunyaa kana irraas anaaf hin qabdu qixxee onnee kiyya tarsaastee walakkeessa isaa lixxee. Ija ko dura deemee simboo kan kee na raasaa obomboleettii caalee lafarraa ol na kaasaa hidhiin kees natti ta'e humna harkisa dachee gorora kee dhandhamnaan miira keessa na galchee. Dhibbee kumee sin jedhu biliyeena naaf caalta siif jedhee eelus cabus na wal'aanta na yaalta kudhaama jaalala koo sittan kennadha qabdii sin jaalladha naan jedhii mee natti hori abdii na duraa biliqistaa Namni dhugaan wal jaallatuu fi namni jireenyaaf wal barbaadu qalbii walii hin cabsu. Jalqabni jaalalaa wal dhagahuudha, ajaja walii fudhachuudha. Yoo wal dhagahuun yookiin waliin buluun hin jiraanne namni sun si shakkisiisa. Sababiin isaa kan har'a si tuffatuu fi kan har'a si xiqqeessu borillee si tuffachuu danda'a. Jaalalli dhugaa jiddu lamaan keenya jira kan nuti jennu wal kabajuu fi wal dhagahuudha.